akka nama daldala gurguraa wayiitti mana qabdi birrii miliyoona hagana fida. Lafa qabdi intalti kuma gana fida. Sababa isaanii kun maaf dhihaateedhaaf namittiin ambara dalagu. Duddubbee kiyya waan biraattu jira. Isa san fuudhuuf gajjadheen. Saanii alal shorbaa qabu kana eessa natti darbatte. Haasaa keessatti wanni dhugaati kaasti wayii haga maqaa nutti baasuu gahanii naan jettee turte. Maqaa san dhaga'uu feetanii. Nama eessumatti ergatee eessumillee kisaarsee abbatti illee ergatee abbaan kisaarsee obboleessa ergatee obboleessa kisaarsee dhumarra waa wayii obboleessa xiqqaa ta'u obboleetti haa ta'u irra dandamataa jirutu jira. Godaansi inni ulfaataadha. Shamara yoo ta'an ammoo moora ulfaataa ta'aa deema. Yeroo kana fakkeenyaaf mana barumsaa keessa waan ittiin beekamu jira hawwisoo. Hawwisoo yeroo sanii hawwisoo misoomaati. Misooma saffisiisaa shamarrantu fidaa. Barmaatilee badaa nu dinnee didaa. Dhiibbaa jiruuf malee maal nu caalani. Akka meeshaa manaatti nu ilaalanii jechaa. Amma nama gariin haadhaa fi abbaan mallaqa sababa mallaqa siin itti ergitu waliin oodutu jira beekta. Yoo abbatti ergitu abbaan mana biraa qaba waan ta'eef haati garaan gubatee aartiif wal dhaban. Amallee siin haadharraa fuutee abbaa ergiti. Haa ta'u ammoo aartii kana hunda kubbaas taphachaa ture sirba kana qindeessee barreesse. Gaafa kana obboleessa na guddaatu jira. Baay'ina dhiyaataa itti agarsiise. Bakka sirbuu qabda baandis fidanaan jechaa ture. Zad Podcast. Zad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota daawwattoota Zad Podcast. Hundi keessan iyyuu iddoo isin jirtanitti nageenya Rabbii dhufee isin bira haa qubatu. Baga jiraattan baga har'a geettan isin jechuu barbaada. Har'as sagantaa keessummaa keenyaatiin stuudiyoo Zad Podcast walitti deebinee jirra. Turtii jabaa akka waliin taasifnu abdii qaba. Keessummaan keenya har'aa wanni adda isaan taasisu Zad Podcast irratti keessummaa ta'anii dhiyaachuudhaaf karaa dheeraa deemanii dhufuu isaaniiti. Inshallah maaliif deemanii dhufanii ergaan guddaan isaan qabatanii dhufanii homaa inni waan jedhu bal'inaa wal ilaalaa deemna. Kana dura garuu hundi keessaniyyuu sagantaa kana namoota hedduu bira ga'ee barnoota gahaa irraa argataniif hundi keessaniyyuu share like gochuu akka hin daganne akkasuma immoo namoonni mana kanaaf haaraa taatan hundi keessaniyyuu subscribe godhaa isin jechuu barbaada. Kallattii maan gara keessummaa kiyyaatti isin dabarsaa. Keessummaan baga nagaan dhuftan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baga nagahan eid. Wanni guddaan nagahan dhufu keessanii mi'a sumaaniyyuu eessaa dhufan jechuu waan oolle waan ta'eef karaa dheeraa jedhaa turre dadhabbii hedduu booda jedhaa turre waan ta'eef eessarraa dhuftanii bakka jedhu irraa kaanu. Nuti kaleessa kan irraa dhufne godina Arsii. Aanaa Leemuuf Bilbiluu. Magaalaa Roobii Garjiidaa irraa kan hin dhufne. Roobii Garjiidaa irraa. Roobii Garjiidaa irraa. Kiiloomeetira hedduu deemtanii dhuftan. Kiiloomeetira hedduu. Akkasi. Baga nagaan dhuftan irra deebiidhaan isin jechuu barbaada. Eenyunni eessaa dhuftee waan jedhuuf deebii argatanii jiranii eenyunni bakka dhaloota keessanii hoo eessa? Ani Hawwii Haji Diriirsaa Shaafoo jedhama. Bakki itti dhaladhillee achuma godina Arsiiti. Aanaa Leemuuf Bilbiluu magaalaa Roobii Garjiidaa sanitti dhaladhee achumatti baradhe. Haalli ammootiyyuu gara keessan kana nu fide immoo waan tokko hawaasa kiyyaaf gumaacha yaadee ture. Wanti sun fedha Rabbiitiin galmanaa gahee hawaasni kiyya isas argee akkan arguuf dhufe jechuudha. Akkasi. Maashaallah. Bakki dhaloota naannoo sanii. Naannoo sana achumatti. Hawwii Haji Idriis Haji Shaafoo jedhaman. Godina Arsii irraa dhufanii karaa dheeraadha isin jedhaa ture. Nama waan guddaa tokko hawaasaaf gumaachee sanuu waan yeroo kan hawaasni bal'aan Oromoo kutaa maraa jiru jennee yaadnu wahii itti miidhamaa jiru jechuudha. Innis waa'ee godaansa seeraan alaa fi balaa isaa jedha kitaabichi. Kitaabni isin hawaasa kanaaf gumaachite akkasuma immoo kitaaba kana barreessitee gumaachuu qofa osoo hin taane waan ofii isiitti dhandhamte godaansa jechuun godaansi gosa baay'ee qaba. Godaansa kana karaa hedduudhaan waan isii qunnamee fi waan isiin dhandhamte agarte waan ta'eef godaansi inni ulfaataadha. Shamara yoo ta'an ammoo moora ulfaataa ta'aa deema. Kanaaf seenaa isii irraa wal qabsiistee kitaaba kana hawaasaaf gumaachitee jirti. Namni godaanee baha godaansaa jirus, namni godaanuudhaaf yaadaa jirus, namni godaansaaf karra jirus kitaaba dubbisuu qabu jedhee yaadaadha. Kanaaf mee dhandhammiin godaansaa kaati dhandhamaa turte akkam ture? Kitaaba kana hoo barreessuudhaaf kaka'umsa akkamii godhatteeti? Godaansa keessa ta'anii ammoo kitaaba kana barreessuun akkamii waan jedhu irraa kaaneeti gara kitaaba kan kee tuttuquutti seenuu barbaada. Walumaa galatti sababbiin godaansaa barruu kiyya godaansa irratti xiyyeeffadhee fi jalqaba waa barreessuun duratti aartii sammuu keessa jiru jira. Aartii jechuun immoo waan dhokataadha. Waan abbaayyoo baasee mul'iseedha.
Kanaaf ani aartiin ijoollummaa keessa jira waa barreessuu nan danda'a. Deebi'ee qindeessuu nan danda'a. Haa ta'u barruu sanii aartiin sun waan keessatti hin duuneef godaaneef illee nan daangeessine barruu adda addaa barreessee kaachuudhaan. Lammaffaa immoo irra guddaan aadaa irratti barreessuu nan danda'a. Sirba irratti barreessuu nan danda'a. Garuu ammoo osoo san hunda danda'u yoon taa'ee ilaalu maaltu hawaasa kee miidhaara jedheen wanti irraanfatame osoo maa argamu wanti irraanfatame waan jiruufi godaansa seeraan alaa kan jedhu kun barraa'uu qaba ofitti murteesse. Seenaa godaanii keessa jira waan ta'eef. Namni tokko waa barreessuun jira waan san immoo beekuu qaba. Beekuu qaba. Kaafee ammoo odeeffannoo adda addaatiin waan arguuf godaansa kana an ofii kiyyaa dhandhamee godaanii karaa seera fakkaatee nama miidhuun godaanii jira. Godaansa kana immoo karaa 2-3 yoo ilaalle biyyarraa guyyatti godaanuma asuma keessa godaansa jedhama. Lammaffaa immoo fakkeenyaaf yoo mootummaan tokko nama tokko barnootaan biyyarraa biyyatti godaansisu godaansa seera qabeessa. Fakkeenya hajjii yoo fudhanne godaansa seera qabeessa godaananii waan dhimma san xumuratanii deebi'an. Kan ammoo godaansa seeraan alaa karaa mootummaan hin beekneef abbaan osoo ofitti hin beekin gowwoomsamee hubannoodhaan ala godaanuu fi karaa seera fakkaatee ittiin godaanee miidhamanii wal qabataa kitaabichi kun. Kanaaf tokkoffaa muuxannoo kiyya irraa fudhadhe, lammaffaa muuxannoo maatii kiyya irraa fudhadhe, sadaffaa muuxannoo hiriyoota kiyyaa fi obboleewwan kiyya bal'aa asirratti miidhaman kan irraa fudhadhe barreessuudhaaf dirqame jechuudha. Lammaffaa immoo godaansi kun akka addunyaa jettu sadarkaa sadaffaarra jira. Waa'ee nama miidhu keessaa. Miidhaa addunyaa irratti gahaa jiru keessaa inni sadaffaadha. Tokkoffaan warra waa'ee sammuu ilma namaa hadoochu miidhaa adda addaa namarra gahu. Lammaffaan immoo meeshaa waraanaa karaa seera alaatiin daldalanii fi sadaffaan immoo godaansa kanatu addunyaa yaachisaa jira. Kanaaf gara biyya keenyaatti illee gaddeebinee ilaalle akka malee hawaasa keenya dargaggeessaaf dargaggeettii harcaasaa waan ta'eef wanni kun baratamuu qabaadha irratti geeffadha. Mee seenaa godaantummaatti osoo hin seenin keessattuu seenaa keetti osoo hin seenin duratti waa'ee aartii naa kaasaa turte dandeettii barreessuu daa'imummaa rakkeetirraa haa qabdu naa kaasaa turte. Dandeettii qabaachuu qofa osoo hin taane wantoota hedduu irratti dandeettii haa qabdudha kaati kaasaa turte. Mee haala guddina keetii aartiidhaan wal qabatee maal fakkaata? Wanti marti kennaa rabbiiti. Aartiin kun ammoo waan miira keessa jiru waan namni hin ajjeesallee itti ajjeesuu hin dandeenyedha. Hin dhiisallee jettee waan si dhiisuu hin dandeenye. Ganama galgala taa'ee si tuttuqaa sammuu keessaa jechuudha. Kanaaf ani aartiin duraan hin danda'u fakkeenya aartii waa barreessuu qindeessuu hattaan sadarkaa sirbuu dirasii jechuudha. Sirba kanas qindeessanii mana barnootaatti yeroo cufamu yeroo ayyaanni jiru hojjetaa turre. Yeroo baratu turte. Yeroo barachuu turetti jechuudha. Yeroo kana fakkeenyaaf mana barumsaa keessa waan ittiin beekamu jira hawwisoo. Hawwisoo yeroo sanii hawwisoo misoomaati. Misooma saffisiisaa shamarrantu fidaa barmaatilee badaanu dinnee didaa dhiibbaa jiruuf malee maal nu caalani. Akka meeshaa manaatti nu ilaalanii jecha barmaatilee armaa duraan darbisan har'a dhaaddachaa gaafsan ittiin hojjetaa turre. Sanuma san irraa deemee hatta naga sirba barreessuu ture. Garuu wantichi sun rabbiin naan hin feene waan ta'eef fashalaa'ee hafe. Sunis namni abdiin kutachiifne anuma keessatti hafe. Aartii yeroo san keessa hafetu sagantas waa barreessuuf waa dubbisuudhaan wal qabatee hamma kitaaba barreessuu nageesse jechuudha. Fashalaa'ee hafe jettee akka fedhiistuun barbaanne. Sirbicha fashalaa'ee malee aartiin dandeettiin keessa jiru sun hin fashaloofne. Jechuun gola seenaa keetii keessa inni jira. Isaan keessaa immoo waa'ee aartiiti. Waa'ee aartii keessaa immoo waa'ee dandeettii kan kee gosa hedduun qabaachuu keeti. Keessattuu sirba irratti illee qaba jedhaa turte hawwisoo irratti jedhaa jirta. Maaliif si milkaa'uu dhabe laata? Yeroo hedduu wanni akkanaa kun dandeettii akkasii yoo qabaate namni guddifachuudhaaf cinqama malee baay'ee nama jalaan hafu. Si akkamitti sirraa hafuu danda'ime? Xiqqoo seenaa sana osoo maaltu si sakaalee akka itti waan sam galmaan hin gahanne maaltu si godhe? Namoota ilaalcha akkasii qabaniif illee barnoota taa'ee yaada. Tokkoffaa hin fiigalle ture. Akkuma beekamu faaruuf illee hin jenne Arsiin fiigichaan beekamti. Keessattuu naannoo keenya naannoo Boqojjiitti waan ta'eef fiiguuf aanaa leemuu filbiloo Boqojjii irratti illee bara 1999 fiigee lammaffaa ba'e akka mana barnoota keenyaatti atileetii ture. Kubbaa saaphanaa illee taphadha ture. Lukaanuu taphadhaa ture. Yeroo barnootaa sanitti jechuudha. Gaafa kana kuwaasii taphachuu kanarratti dhiibbaan mammaatii hin jira. Kuwaasii saaphanaa taphachuu kanarratti. Lukaan taphachuu gonkumaa nuti daangeffame. Yeroo san illee ta'ullee hin qabu ture. Haa ta'u ammoo aartii kana hunda kubbaas taphachaa ture sirba kana qindeessee barreesse.
Gaafa kana obboleessa na guddaatu jira. Baay'ina dhiyaataa itti agarsiise. Bakka sirbuu qabda baandii si fidanaan jechaa ture. Yeroo kana immoo dhokanneeti maatii. Maatiin hin beekan. Dandeettii kanallee haa mana barumsaa yeroo mana barumsaa cufnu hawwisuu adda addaa haa argan malee kan sirba barreessaa hin beekan. Gaafa kana achi deemna jennee baandii biiftuutu jira na fakkaataa sallaa. Achi nageessuuf eega karaallee baanii qophoofne dhokannee jechuudha. Gaafa kana inni narra jira waan ta'eef sammuu isaa keessa waa dhufan. Amma sirba kana yoo sirbite fakkeenyaaf abbaan kiyya naannoo sanitti nama maqaan isaaniillee guddaadha. Tarii isaan xiqqeessuu danda'a. Lammata wanni guddaa anallee na yaachisee wanta san dhiise abbeeraa kiyya gammaa illee lubbuun jiran. Nama sheeka guddaadha. Aalimaa Haaji Ibraahim Shaafii jedhamanii. Biyaansi inni si dhagee taanaan hirrifatanillee si abaareenillee ija isaanii afoon buunuu naan jedhe. Angaaf sana keessaa baddee isaan filadhachuu barbaadeetti. Yeroo tokko namaafillee hawaasa keetiifillee jecha wanta feetullee dhiistachuu barbaadeetti. Kanaaf hin dhiisne eegasii booda barruun sunis muraasni hin jira muraasni hin gatabee akkasitti milkaa'uu dhabeeti malee dhiibbaan takkaan irra hin geenye. Ilaalchumaanuu afoo jiruuf. Ilaalchuma fuuldura maatii keenya waan hin taane yaamsuu danda'u waan ta'eef dhiisne jechuudha. Karaa itti artii jalqabde itti dhiiste kana ture. Kana ture. Hin dhiiste malee ammoo si keessaa hin Hin banne. Asharaadhaan taa'ee jira. Sana ammoo gaafa iddoo kana geettetti waan gumaachuu qabdu ittiin hawaasaaf gumaachite jechuudha. Lammaffaa ammoo na keessaa baduu dhabuun isaa yeroo mana arbaatitti hojjennu. Fakkeenyaaf ijoollee waliin hojjetan beekuu danda'anii. Annama kushiina namaa distii namaa lamaa sadii hojjetaa barruu yoo naa dhufe qalamaan barreeffadhu. Asirratti hiriyaa yoomuu jijjiiramne anaaf nama tokko. Gonkumaa jijjiiramuu hin dandeenye yeroo gaddaas yeroo gammachuus inni sun eenyu beektaa qalamaaf daftara ture. Hiriyoota kan qaaliidha. Ana biratti akka malee qaaliidha. Maaliif ittiin dabalu waan an barreesse malee. Waan ammoo yeroo san argadhee irra kaayee nan kaadu. Kanaaf yeroo san hiriyaa kiyya ture waan adda addaa waan sammuu keessa miira na keessa jiru saniin wal qabatee naa dhufaa hin barreesse kaa. Karaa saniin barruu kiyya kana yoo ilaalu bakka kitaabatti jijjiiruun dirqama natti ta'e. Yeroo kamiyyuu turellee dirqama natti ta'e keessattuu ammoo aartiin na keessa duraan jiru waan ta'eef humna dabalataa naa ta'aa dhufe. Miidiyaalee adda addaa dhufee barnoota adda addaa irraa argachuudhaan akkasitti naa bilchaataa dhufe jechuudha. Maashaallah. Waan gaariidha. Akkasi. Mee itti haa'an nuti waa'ee kitaabatti itti deebina. Waa'ee makeetii irra jira qammaatti. Dhandhamtee turte jennee jirra godaansa. Mee dhandhammii godaansa keetii. Mee akkamitti godaansa seeraan alaa dhandhamte laata? Si qofa moo maatii kee keessa illee jira laata? Odeeffadheetii illee miti waa'ee godaansaa kana. Tokko jedhee anatu godaantu ture. Akkitti godaanee ammoo al tokko yaada fi kanallee ol bahaasanii namaa ibsachuu dhabuun nama miidha. Dandeettii kee kan namta kan beeku. Lammaffaa ammoo haaluma jireenyaatiin wal qabatee nama dhaqee ammaatitti waan kana gargaaraa jedhu miti. Kun ejjennoo kiyya. Utumaatiin kiyya akka gaarii jiran ilaalcha kana gadi bu'ee ibsee fi adda baasuu hanqina kiyya. Murkasaa ta'uu sodaasaa ta'uu ukkaanfadhee jijjiiramuu qabaaf itti murteesse. Karaan kanaan immoo deemee jijjiiramuu qabaaf jedhee godaansa deemuuf filadhe. Kana yoo jedhu karaa maqaa seeraatiin. Godaansichi maqaa seeraatiin. Seeraatiin godaansa galaanaatiin miti. Godaansa lukaatiin miti. Yeroo godaanu kana jechuudha. Hin hojjanne jennee yeroo deemnu ejinsii yeroodhaaf fiizaa daawwiitu jira. Biyya Dubaayii akkasitti deemnee. Achitti immoo maaltu si mudate godaansa seeraan jiru kana yoo kana sii kaasu taate dhandhee mana seenisan keessatti wanti xiqqishuu si nama yaachisu. Godaansi karaa sirriiti jedhamee asii oofamu. Mallaqa nyaatamee akkasitti mana akkanaa seentanii kaffaltiin keessan immoo akkanaa. Dalagaan akkanaa yeroo boqonnaa keessanii yeroo dheeraadhaa hojii xiqqoo daldanii fakkeessan sun xiqqoo si baay'ee dhugaarraa fagaata. Sun carraa keeti. Nasiiba kee mana gaarii seentaa, nasiiba kee mana jallataa seentaa jechuudha. Malee waan isaan filatanii seensanii miti. Yookiin waan isaan si bira os seenanii akka hojii kana namni kiyya hin danda'u dhiibbaa isaatii sa'aatiin hirriba isaa akkanaa sa'aatiin nyaata isaa akkana dhiyoonni murtaa'u hin jiru. Carraadhuma jiraatan jechuudha. Inumaa waan nama gaddisiisu keessaa karaa seeraatiin jedhamee wanni miidhaan achirra namarra gahu hamma sadarkaa nyaata dhorgataniitu jira. Hatanii nyaatuuf atu jira. Warruma dalagan san keessaa. Lammaffaa ammoo hirribni gahaan hin jiru.
ilaalchi isaan ittiin nama ilaalan ilaalcha addaati maqaa addaan ubbaasaniidhaan. Kana hunda dandamannee obsinee akkasumatti jiraachaa turre yeroo rakkoon namarra gahu waan nama ajaa'ibu biirooleen biyyoota arabaa keessa jiran yeroo rakkoon tokko namarra gahee an hojii dadhabee beelahee nyaata akkana jettanii himatanii yoo arabtoonni biiroo sanitti deebistu nama soo arabni sun bira jiru ijoollee santu jira warroonni jalsi keessaa maa deebite jedhee tumutu jira yookiin ammoo hin fidinaa warra jedhutu jira. Akkamitti kun ta'uu qabaadha ilaalchi guddaan namni ammarratti ilaaluu qabu. Namni kun dalagatuuf biyyaa ba'ee malee namni kun booji'amaa miti. Filatuus ni qaba. Keessattuu mirga uumamaa rabbiin namaa kenne waa filachuu irratti mana nyaanni jira jiraachuun ni ulfaata. Kanarratti ijoolleen namoota asii achi baasanii karaa seeraatiin jedhan kun osoo xiinxalanii jechuu barbaadeeti. Karaa kanaan wanni namarra gahu akka dhuunfaatii waliin irra gahee yoo jiraate dubartittiin xinnoo jallattu turte. Akka seenaa kee keessa irraame. Seenaa kee keessa jirre. Waan biraas hin goone anis xiqqoo afaan jabaadha. Kana jechuun mirga uumuu kiyyaan kabajadha. Fakkeenya salaata irratti haa ta'u. Nyaata irratti haa ta'u yeroo nyaataa sanitti dayyaa shalloo ta'e nyaachuun nyaadhee akka hojjedhu ifa bahee ibsadhaa ture. Kanuma afaan jabaattanaan jechuu eegalan. Keessattuu yeroo salaataa yeroo osuma jirri nu waamtu dafnee salaata keessatti seenaa nu jalaa darba waan ta'eef. Yeroo sanfaa dhufanii hamma takkaa maqaa keessa yaamani. Eebalu siin jedhan. Hamma takkaa salaata keessa garuu awwaachuun akka hin danda'amne hin beekani. Ammas warri an bira ture xinnoo warra shi'aati. Amantii shi'aa hordofanii firqaa irrattillee baay'ee na dhiibaa turan. Kitaaba fa'aa yeroo qaraanu quraana yeroo qaraanu dhossinii qaraa turre. Silkii kana akka isaan harkatti agarre yeroo qaraanu dhossa baay'ee dhossaa turre. Hamma takkaaf duubatti buusuu yookiin akka nama waa hojjechuu ta'uu harka sochii kanaan dhokfataa turre. Dhiibbaa adda addaatu jira. Waan nama ajaa'ibu ammoo godaansa keessatti waan irraanfannee laaqana dhiyeesse. Laaqana isaaniif dhiyeessee saanii isaan barbaadan irratti saanii biraa dhiyeesse guyyaa har'aatiif jijjiiree jechuudha. Sababa saaniin kun maaf dhiyaateedhaaf namittiin an bira dalagu. Duddubbee kiyyaa waan biraattu jira. Isa san fuudhuuf gajjadhean. Saanii alal shorbaa qabu kana eessaa natti darbatte. Rabbi nama horan oolchine gajjadhuun kiyya sun keerinaa qabee wanni sun irra darbee lafa dha'e. Gaafa kana namitti duraan ejensii turte. Maqaasii illee kaasuun barbaadu. Itti barreeffachaa ture, itti haasaasaa ture. Sagalee kee dhaggeeffattee zimjetti. Lubbuu kiyyaan bahuu barbaada. Yeroo sana waggaa tokko fayyi turee jira. Biyyaansi yeroo sana dhuftee illee osoo na gargaartee mirga guutuu qabdi. Anis waggaa tokko fayyi hojjedheera waan ta'eef qaama isaanii waggaa lama irraa dhumatu dhiyaatee jira. Kanaaf karaa seera qabeessa kun dhiibbaa hamma nagaa. Mana gaarii argachuuf mana dhabaa argachuun warra si ergu sana osoo hin taane carraakeeti. Akkasi. Akkata mana akkaasteetti godaansi yoo ilaalan seera qabeessa fakkaata. Yoo achi gahan ammoo seeraan ala. Godaansi seeraan alaati. Godaansa mirga kan kee keessatti hin ergamne. Godaansa ati mirga kan keetti falmachuu hin dandeenye. Haasaa kee keessatti wanni ati kaastee wayii haga maqaa nutti baasuu gahanii naan jettee turte. Maqaa san dhaga'uu feetani. Magaan suni biyyootatti illee wal dhibuun oolu shaqqaalaa fa'a jedhaniin bishqaalaa fa'a jedhaniin yookiin kaddaamaa kan jedhan kun xinnoo isarra fooyyee qabaluuf fakkaata. Kaddaamaa jechuun sila gargaar akka nuti filannetti kaddaamaa jechuun amma bakka tokkotti mashqaalaa jechuun suni waan akka gingilchaa. Gingilchaan kun yeroo tokkotti afaan fakkeenyaaf amma biyya Suudii biyya Kuweeti Arabiitti utuu Arabii ta'uu wal faal xiqqoo adda tura. Amma bakka tokkotti mashqaalaa yoo jedhame wanta akka gingilchaa san bishaan gadi hin qabanne keessaa gayyaa'u san. Akkasitti illee mashqaalaan kunillee hiika isaan beeku garuu maqoota akkasiitiin nu waaman. Kaddaamaa jechuun kuniyyuu nu'uu tanaaf hin guddataa fakkaata isaanitti. Yoon ilaala keenyaa ilaalchisu kaddaamaa yoo jedhan nama gargaaru nama kaddamu jechuudha. Isaanumattuu maqaan kun akka waan nuuf hin taane yoo mana hedduutti kaddaamaan jedhan. Darbee hin jedhama. Ammallee darbee mana arabaa hunda osoo hin taane mana muraasatti nama maqaa keetiin siyaamutu jira. Lammaffaa ijoolleen yoo kaddaama jetti kaddaamaan jedhinaani maqaa ibalu jedhaani kan jedhutu jira. Saarfatee. Namummaan itti dhagahame. Yeroo amma daa'imman fa'aa fidanii mana namaa dhufanii agarra yoo ijoolleen kaddaamaa kennaa shaqqaalaa kennuti
شقالا جئناني كداما كين جداني أكماتين سو التلينجست جداني أدبني ماتي برجل نموم ما برجل شو يامي تشتويو أكسي لكن رجيف التنزيع حملنا مجابسة أكسي كيسة تمونا من أرجينا من بكسنجرو دندامو دنداوانتيف بايل فاتال أصلا أرجينا يونو كانت كول فاتي إسين ورا أشتي وانسان دندامي أرجع موبايل فاتا كتير نمتي مليسا أيه كرا كتاب كي تسدي بسور بعده كتاب شيء سنسر هالالوتي سنسرتي نموت هدو قلتهم في التجربة نموت قلتهم في التكيس ما تينكين بايتني كسم موركا موتهم اللي بايتها مي واي قلتها راسوينو واي قلتها قما أنا من كتابك أنا تري إلى السينما أدى والرما ما قدسوا في برستيرة تقول اللي كجرون أبام إيميلك يلي خير يا أدى بساتشو دندال ويادتنا كافتي كنا نمبويا سن إبوما كتابة وسو كتابة قليه فرتين دبسين قلها دبسي قافين هذه سجل أشوما كيستو قل ما كيستي نموت كيسو معروف نيروق جيسنو قالوا مرة توقع قوساي تونا نجد يفجر لأنه إلى التساني نما عدد دوام تأفي عن اللي نما تقو قلتي فقل يسوان الإيسي من الجرة ما تكي كيسا توقع جد أبانكي هدقمت أبا مكيه تقوف قلتي فمو قباني لما فا كون دبلتايو كون دبلتايو أما يو وان سانين كاسو جدي ويا كان سيفتو دندا يو سيتتك أمو أبانكي هدقمتي أنا ردربينا مبيجي قلتي فتاجرتو فارو في اللي تري فكاتشو دندا إسان نما قوتا بسوماتي نما بيا وفيتيف أكماليك وقمان ترار قتاني تبيا في قد سودا نما تتافتن كان جتشون يرو نمني توكو يرو قدتاني بيساني رمقالا قداء ددافلتاني إسان مو مقالا الروبي قرجي داسون مقالا تقودا تنمت تلديتي برد نما مقالا سنقد سودا في موام مقالا براس جروسان في دنيتش تراباني أقرسي ساجران كوني رقادا رقابة تشوف سميتي قوت هو جدا قوتها نما جيسي قالوكو فاميتي نمني وان هجتي ملكنيسي حواسا ساتف وكين دوم فاي ساتف ديسي حواسا سابرانجي يقوتا كان في سان قوتا مسوماتي أباكي يا دبلتها جار سبياتي أنا رنا برافا يدوان تيف قلتي فمو قبان أمس قلتو ما تشوني فدا سيكو فسونتاني نما نمني مرتي قلتو فتول نما نمني قلتي فتوان تيفي كان فكاتا لما فاحت منو قدسا كي كيستلي أنا مساني في دربة جلقباتي أكماتي كي ناتتي أنا دربة ساني بجلقباتي دربو دمتي أدبني جرفني على اللي ساني مركتا وكتا خوازيفا إيتا كسي قدد لينجي سنمتو ياسن أكسي سان أدبون سن أنا قوتو ما ندبالي إنجلتي فرد تومان غافساني غرو أدبين غافساني نمو ينانو كنام بيكن نيد أنا فكاتا تري أما غرو أكا جبدونا تاونا تاسيس إتعان سوماتي برا مفكسي غلتي فتي وجدتي yoo tokko illee dasiibaa subaadhee yoo maqaasii dhahee abbeeran kiyetti aanan isaanii yaadi qaasim haashaafoo nama yeroo ani bara dhusaan dandeetti kiyya ilaalchana keessa argee agarraa galan isaanii na keessaa baruu dadhabe yoo nini koree mana barnootaati nama yeroo ani jeequuf yookiin abbaan kiyya natti ka'u dhiisisiin tuqiniidhaan ilaalchasii keessa jiru anatu argee isaan ammoo ati jabduudha bakka guddaa ni geetta'ee abdadhaa waan balleessin nama naan jeen ajjabeessu jechi isaanii sun takkittiin anaaf galata guddaa taate dhuguma paawarii addaa natti hortee nama akkaan kabajuuf jaalladhuuf galateeffadhe itti aanan abbeeraa kiyyaa nama isaaniif jecha kabajaa isaaniitiif jecha aartii san dhiisedha. Abbeeraan kiyya nama guddaadha. Namni caalimaa sun isaaniif jecha hangafa maatii keenyaati nama akaakayyuu keenyatti ilaallu isaan xiqqeessuu dhabuudhaaf bakka asumaan warri osoo abbaa gaarii qabdan osoo maatii gaarii qabdan jechoota adda addaa miidiyaa irratti jettanii sochii adda addaa mul'iftanii hamilee maatii keessan cabsitan asirraan barnoota fudhachuu barbaade. Fedhii guddaa yookiin sirbichi sun yookiin aartiin sun biyya kana maqaa waamsuu danda'a. Garuu ammoo natti haafuu jedhee maqaa isaaniitiif isaniif galateeffadhee aarsaa guddaa na biraa qaban. Akkasii maatii asumatti goolaba. Waa'ee galataa asxaa goolabnu. Ayyee itti aansee kan si gaasoo barbaadu ammoo gulaalaadha. Gulaalaan kitaaba kanarratti namni yeroo baay'ee nama gulaalu yoo agarte barsa yuunivarsiitii fa'aa jedhanii piroofeesar eegalu fa'aa jedhanii kitaaba kanarratti ammoo kan arge artisti Birqaa Abdoo jedha. Qaras dhagahee hin beeku eenyuun waan jedhullee asumaan sun kaaste. Artisti Birqaa Abdoo jechuun dhuguma artistii dhallee walaleessaa dhallee gulaalaa dhallee nama kana
wajji barataa turre yeroo aartii sana wajjin aartii hojjetaa turre inni immoo nama sirba gaafa asaan qindeesse inni hojjeteera kiyya hojjete jechuun osoo hin taane hawwisooma san keessa sirba isaa qindeeffatee kaaseetta illee baasee ture kaaseetta san keessa fakkeenyaa fi utuu biyyee qabnu utuu bishaan qabnu maaliif beelofnaa waan akkasii waan jedhu kana dhaamsa biyyaaf dabarsaa ture lammaffaa wantichi sunis galma gahuu fi baatee jennaan gara kitaaba barreessuutu jijjiiree jira kanaan dura kitaaba 2 eebbise kitaaba goota misoomaa jedhanii naannoo sanitti beekamaadha hajalii galchuu barreessee eebbise lammaffaa waggama kana kitaaba seenaa jaalala biyyaa fi sabaa jedhu barreesse inni kun lammaffaa nama intarneetaan kitaaba kana akka an sirriitti cimee galmaan ga'uu na gargaaraa ture ayyee galata mulfaadhu waa'ee artisti Birqaa Abduu baay'ee kaastee jirta gabaabsiteetti sanuu short and brief jedhamu san bareechitee ibsiteerta kana taasisuudhaan kaasuu barbaade kitaabichi guutumaan guututti walaloodhaan kan guutamedha iddoo galateeffannaa fi seensa kitaabichaa qofatu haasaa yookaan ammoo barreeffama normaadha saniin alatti kitaabichi guutumaan guututti walaloodhaan kan guutamedha walaloo ta'uun isaa kitaabicha adda ta'e salleedha guutumaan guututti kitaabichi mata dureen isaa waa'ee walalooti miti garuu barreeffamichi isaa walaloodha kuni maaliif ta'uu danda'e garuu ka sirriitti qaba godaansa ibsaa garuu bifa walalootiin ibsa tokkoffaa walaloo kana wanni filanneef yeroo ammaa kana yoo ilaallu himarra jechoota 2-3 bifa walalootiin aartii jechuun bar hawataadha waan ati soon beeyne sammuu kee keessa jiru sammuu nama biraa ittiin hattuudha kanaaf namni kitaaba kana akka dubbisee irraa hubatuuf akka hima qofa ta'ee isaan hin jibbisiisneef osoo isaanitti mi'aawu akka guutuu dhaamsa kitaaba kana akka hubataniif walalootti qindaa'e lammaffaa immoo namni walaloo kana midhaaksee kiyyarratti dabalee akka bareedu gochaa ture aartistii kana dandeettii walaleessaa waan qabuuf himoota ani barreessee seenaa an guutuu kennuuf kaanillee walaloodhaan kennuuf kaanillee himaan kennuuf bareechee bifa walalootiin tartiiba isaatiin akka mi'aawutti taayisaa ture na gargaaraa ture aartistii Birqaa kanaa jechuudha kanaaf walalootti deebi'e garuu barreeffamichi guutumaan guututti keeti barreeffamni kiyya ta'a kan itti dabalatu jira gulaalaa tokkotti yookiin ammoo akka gargaaraa tokkotti kana jechuun kitaabichi kun intarneetaan hojjetame anachi taa'ee inni asitti bilbilarraa daftarraa kompiitaratti ganama halkanii guyyaa sa'aatii qabutti sa'aatii boqonnaa qabutti walii kennine itti dhama'aa qulqulleessaa jechoota filatama ani yoo walaloon kun kana yoo jedhen kanarra kanatu tolaa jee himaa anis kanarra qooy kanatu waan kana ibsaa jechaa akkasitti bifa ruutiin hojjenne jechuudha gama taa'aa gamanatti jechuudha wal gargaartanii wanni ammoo sadarkaa gargaarummaa kana hundanaaf aarsaa kafalaa ture duraaniinis aartii waan keessa beekuuf lammaffaa ammoo namni tokko ijoollee biyya fi kana guddisuu ni barbaada garii nama guddina namaa kan hin feene jira kanaaf namoonni dandeettii qabdan ijoollee naannoo keessan jiran ganda keessan kan dandeettii adda addaa qabdan baastanii haa mul'istan isumarraa nu barnoota argatan namni nama dura jiru nama dudduuba jiru gargaaree dandeettii nama gadii argee ol fuudhee gargaaruun isaa barbaachisaa jechuu barbaada. Hayyee kanatti aansuudhaan waa'ee kitaaba keetii gulaala seensaa wantoota hedduu ilaallee jirra. Kitaabichi boca walaloo qabateeti kan inni dhufe maashaallah osoo abbaan hin beekin osoo namtichi kitaaba qabu uf hin beekin xumura osoo jechuun itti mi'aahan xumura ani kitaabicha dubbisee jira hawaasni illee akka dubbisan asumaan dhaamaa fi godaansa seeraan alaa fi balaa isaa jedha kitaabichi kan barreeffameen ammoo Hawwii Haaji Idris Haaji Shaafooti. Akkasi kitaabicha isa argachuu danda'an kitaabicha haala lamaan argachuu danda'anii tokkoffaa woroonni gaafsan eebba san irratti argaman eebbichis ganda tokko qofarratti ta'e aanaa irratti jechuudha aanaa leemuuf bilu magaalaa Boqojjii irratti ta'e achirraan ni babal'ata jennee babal'isuudhaaf haalli yeroo illee xiqqoo nageenya wajjin wal qabatee lammaffaa yeroon kun yeroo qotee bulaan keenya akka malee gaagamarra jiru waan ta'eef kanaaf bal'isuudhaaf xiqqoo nu gammachiifne karaa isaan ittiin argatan tokko gabaarra ooluu fi kitaabni muraasni kalafa jiru jira suni gandoota sanniin gaha malee magaalota biroo akka gahuuf immoo numa turratti hojjechuun barbaachisaadha namoonni argatan irratti hojjennee namoonni immoo kitaaba kana barbaadanis
karaa lakkoofsa bilbilaa haa ta'u xinnoo kitaabni kun waan fooyya'utu dabalatu hawaasni yaada adda addaa dhiyeessaa jira. Waan akkanaatti nuu dabalii waan akkanaa osoo dabaltee fedhiin adda addaa waan jiraniif kitaaba kana jalqaba waan ta'eef lammaffaa irratti immoo kitaabuma kana bareechifnee fuulatti daballee akka ammootiyyuu biyya keenya guutuu gahuuf biyaansi ujuratti hojjannaa yaada. Waan gaariidha. Kitaabichi eebbifamee jira naa jedhaa turte. Akkasi. Kitaabichi eebbifamoo gannoo keessan irratti. Akkam eebbi akkam ture? Eebbi dhugumatti baay'ee nama gammachiisa. Anallee nama biraallee gammachiisuu dadhabu biyaansi ana haadha dhimmaan gammachiisa. Maaliif jennaaniin dhamaatii isaa waan beekuuf ijjetti na dhukkubee ijji aartistii keenya kanatti dhukkubee yeroo namni sirba laalee of bashannansiisu yeroo san of qabee itti fayyadamnee innis qisaasa maatii ijoollee irraa siqaa waan san akka galma gahuuf tinaa hojjetaa ture waan ta'eef irra guddaan milkaa hungatii gurguramoo osoo hin taane namoota muraasa gara kitaaba 1,000 wayii gurgurame guyyaa san gurguramee hawaasa bira gahuu jechuun mana seeneera jedhee yaada. Ilaalchi an qabu kun dhugumatti kitaaba kana gatiirra oolchee ittiin jijjiiramaadha miti. Garuu wanti na keessa jiru kun hawaasa kiyya bira gahee namni irraa jijjiiramaadha ilaalchi kenne kana jechuudha. Kana. Garuu itti milkooyte jirtu. Sirriitti itti milkooyne. Kana jechuun hawaasni kiyya dhufee gammachuu adda addaa ibsatee jira. Qaamni mootummaallee dhufanii irratti hirmaatanii jiranii. Lammaffaa akka wanni kun galma gahuuf qaamni mootummaa naannoo keenyaa baay'ee irratti hojjetanii turan. Kanaaf warroonni aanaa biraa jirtanis namoota dandeettii adda addaa qaban ofitti simadhaatii nama keessanii isin waamsisa waan ta'eef gargaaraa jechuun ni barbaada. Galatoomi ulfaadhu kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast haasaa dheeraa ture. Waan baay'ee haasaa turre gorsa qaba tapha qaba seenaa namaarraa namni waan baay'ee barachuu danda'a. Waan isii qonname irraa isin ammoo muuxannoo argachuu dandeetta waan ta'eef dhimmamtanii teettanii sagantaa kana daawwataa jiraachuu keessaniif galatooma ulfaadhaa. Saganticha ammas hin xumurre itti fufna. Fatriinaa Wedding Collection. Fatriinaa. Fatriinaa Wedding Collection. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast sagantaa keenya itti deebinee jirra. Hundi keessan iyyuu akka waliin jirtan abdii qaba. Nu faana turaa isin jechuu barbaada. Sababoota namni ittiin godaanuu danda'ume ilaalcha keetiin saayidii keetiin waan jiru nu kaasime. Sababa godaansa kana filatuu fi namni biyya jaalatu maatii jaalatu haa ta'u gariin ilmoo faadhiisee godaanuu danda'a. Sababbiin guddaan godaansa filatuuf tokkoffaa ilaalcha hawwii gaara duubaa tokkotu jira. Hawwii gaara duubaa itti fakkeessee waan hin jirre dhugaafaa itti fakkeessee ebjuun nama tokko ebjuun marti dhugaa miti bar. Mul'anni hedduun mul'atachuu waan abbaan qofa arguudha. Osoo waan baasee mul'isu san namattuu mul'isee namni beekuuf hin danda'u. Kanaaf mul'anni nama tokko dhugaadha mul'ata qabaachuun waan guddaa ta'ee ufirratti waan tokko murteessuu haga daangaa lubbuu san dhabuu waan hin argamu ebjuu keessa jiru ufii argame kana balleessu kanarratti faa hundaa'uudhaaf. Lammaffaa haala siyaasaatiin haa ta'u dhiibbaalee adda addaatiin godaansa filachuu dirqama fa'aati ta'ee jechuudha. Deebi'ee immoo inni kun utuu fayyaa qabu osoo hojjechuu danda'u akka waan milkaa'inni biyya keessa hin jirre biyya namaa qofa waan milkaa'uu jedhu irratti xiyyeeffatee godaansa filata. Kanaaf kanarraa kaka'ee tokkoffaa ilaalchuu abbaattu gadaanaa ta'a. Maaliif jennaan biyya keessatti hojjedhee hojii tuffachuu farraa ka'a. Amma namni nama asitti osoo gaala fa'a tiksi jedhanii yookiin re'ee fa'a jalaa awwaara fa'a hari jedhanii hin harreetu biyya namaa fa'a deemee hojii gadaanaa sana hojjechuu danda'a. Kun ilaalcha inni qabu akka waan biyya san malee milkaa'uun hin jirree fi hojii biyya namaa asitti hojjenne biyya namaatti callisanii bakka guddaa wayii hojjetanii ofiif fakkeesseeti dogoggoruu fi ilaalcha jibbaa ofiif qabaachuu. Amma dargaggoota tokko soo gaafattee maaliif godaanta maaliif karaa dheeraa kana deemtettee gaafattee abboo jireenyi akkas as taa'urra biyya san taa'ee rakkachuu wayyaa yookiin immoo jaalala biyyaaf qabu wayii xiqqaachuu kanarraa kaka'een godaansa fi murteessa yaada akka kiyyatti. Ibsi kunis gahaa ta'uu baatu kitaabicha keessa baay'ee argachuu danda'an. Karaawwan godaansa ittiin uumuu danda'an kanneen kaka'umsa maatii irraa ta'ee tokkoffaa abbuma ofii murteessa nama godaanee hojjetee ofii murteessee ofuma kiyyaa ofii murteessa garuu ilaalchi murteessi sun anaa argame kana waan hin argamneef jecha dhabsiisuu. Duniyaan tun yeroo eeggattee illee ni dhufti. Namni garuu lubbuun namaa tun
ilmi namaa kun yoo rabbiin namatti qadaree yeroo san dabarte deebi'uun hin jiru. Kanaaf gatii guddaa dhiisnee gatii xiqqoof jecha of dhabu jechuudha. Godaansa sirriidha jettee yaadduun jira. Fakkeenya godaansa akka baratanii dandeettii barnootaatiin yookiin ogummaa adda addaa dabalatuudhaaf gara biyyoota adda addaa mootummaan ergee mootummichi achi jiru sunis seeraan simatee bakka qubannaa isaanii tolchee barnoota sunniif kenneefi kun godaansa sirriiti. Yoo godaansa amma ilaalcha keessa jiru nama tokkoof godaansi furmaata ta'utu jira. Godaansa kana marallee hammeenya gochuu osoo hin taane godaansi hamaa osoo hin taane waan godaansa keessa jiru santu hamaadha. Hamaas taa'is. Amma godaansi nama tokko furmaata yoo jenne anama biyya kana keessatti fakkeenyaaf magaalaa kana keessatti waa balleesse. Jireenya kiyyaatti dhiibbaa yoo gaate siqee jimma jiraachuu danda'a. Achumarraa siqee jiraachuu danda'a. Sun godaansa lubbuu nama saniitiif furmaata ta'uu danda'a. Akkasi. Sayin ammoo godaansa sirriidha jechuu hin dandeenya jechuudha. Godaansa akkasii kan abbichaaf faayidaa qaba keessatti ilaale sana furmaata ta'a dhibbas ta'uu baatu. Egaa waa'ee godaansaa kana kaasnee sababa godaantonni milkaa'uu dhabaniif jedha kitaaba kee keessatti. Sababanni kunniin maaliin laata? Kuni beektaa ilaalcha badhaadha yoo ilaalchaan deemnee ilaalle rakkoo yeroo ammaa akka malee godaantota miidhaa jiruuf. Maali yoo ilaalle bar Saudi Arabiyaa keessa nama miiliyoona meeqatu jira jedhani. Namnummaan keenya qofti. Kanaaf takka tuqaawee waan jedhamaa natti fakkaata. Bilee tuqaawee jedhamee yaadamaa jira. Akka achi keessa jiraatu warra hidhaa jiru qabatee sunuu ragaa sirrii yoo magarreeyyu sanuu haasawa malee sanii ol ta'uu danda'a. Sanii gadillee ta'uu danda'a akka haasawaatitti. Osoo jarri sun milkaa'anii silaa guddina biyya tanaatiif akkam jettee yaaddaati. Baay'ee sadarkaa olaanaadha. Garuu maaltu milkaa'uu isaan dhorge? Tokkoffaa godaantonni wanni milkaa'uu isaan dhorge abbama godaanisan. Abbichuma godaanisantu milkaa'uu dhabullee isa taasise. Gaafa biyyaa deemu san laal wanni jenne sun maal jechuudha? Hawwii gaara duubaa jechaan turre. Waanuma ebjuu wayii waan ittiin amanne wayiitiif waan deemeef achillee yoo gahe kan ilaalcha ofii sirreessuu argitee maal jedha siite? Jalqabuu dura ilaalcha kee sirreessi. Waan ilaalte immoo tartiibaan barreessi. Waan barreessite ammoo itti yaadi dura waan hunda hojjechuuf karoorri bu'uuraa jedha. Kanaaf karooruma ati deemtuun santu furmaata sii ta'a. Ilaalchuma ati qabdu sana. Waan bu'uureeffattee asii. Waan bu'uureeffatte anuma haadha kiyya nan jijjiira maatii kiyya nan jijjiirattee itti xiyyeeffattee baate. Yoo wantoonni achi gaanillee waan nama milkeessine jira sana osoo tuqiniin duratti abbamatu tokkoffaa milkaa'uuf dhorga ilaalcha gadaana qabaachuudhaan waan deemeef san irraanfachuudhaan. Horii haadhaa fi abbaa fa'aa jala gurguree mana fa'aa gurguree deemee achitti wanni inni hojjetu suusii adda addaan qabamuudhaan eenyummaa ofiitiif waan kaleessa bee wallaalu biyya ormaatuun akka waan horoo isaa taatu fakkaatee wanni isaan galma isaan gahuu dhorguuf milkaa'ina isaan dhabsiisu mataa abbaatii. Yoo ammoo deebine jireenya achi keessaa haa daballu osoo asitti tarkaanfatiin fakkeenya mana gaarii seentaa iqaamaa akkas argattaa hojii bareeda hojjetta jedhanii dhiirumaaf dubartii wal qabatee amma fiizaa erganiif kana haala dogoggoraatiin kijibaan waan asii hin hojjedha jedhee baheessan waan biraatti jijjiiramee haalli sun mijatuu fi dhabee bakki keessa jiraniif haalli keessa jiran milkaa'ina namaatiif immoo murteessaadha. Kanarraa kaka'een milkaa'uu dhabuu gufuu isaanii ta'uu danda'a. Inni sadaffaan guddaan immoo qormaata jireenyaa itti ta'uu danda'a. Itti mudate haala mudannoo yeroo saniitiin. Inni garuu milkaa'uu fedha. Kan duraa sun abbaan milkaa'uu dhorgaami. Nama meeqatu bakka gaarii osoo jiru ballaqa gaarii osoo argatu itti fayyadamu wallaalee qisaasessee si milkaa'uu dhabuuf dhorga sun abbichuma santu milkaa'uuf dhorga ilaalcha abbaati. Ka ammoo achi jiru haala inni keessa jiruu fi biyya inni keessa jiru santu milkaa'uu isa dhorga. Inni sadaffaa gara biyyaatti as deebine gara maatiititti. Amma yoo gara maatiititti as deebine maatii an beekutu jira hiriyoottan bakka adda addaa onlaayinaa qabna hin beeka nama waggaa 12 taa'ee mana kilaasii 4 kaaree 200 qabu jira waggaa 12 jechuun waggaa 10 jechuun kun hanqina nama achi jiru sanii fi hanqina nama as keessa jiruutiin wal qabata. Namni achi jiru sunis ilaalcha hawaasa isaatii qabu yookiin nama gaariidha jettee ati biraa deemtu gaafa achi deemtee waggaa 2 eeddu sitti jijjiiramuu danda'a. Nama eessumatti ergatee eessumillee kisaarsee abbatti illee ergatee abbaan kisaarsee obboleessa ergatee obboleessa kisaarsee dhumarra waa wayii obboleessa xiqqaa ta'u obboleetti haa ta'u warra dandamataa jirutu jira. Sun ka achiiti immoo ka asiiti innee kumanna. Keessattuu warri biyyaa ani wanni dhaamsi guddaan asirratti dhaamachuu barbaadu. Wanni guddaan
godaantota keenya milkaa'uu isaan dhorgi utuu fuuran utuu kaayoo qaban utuu mallaqa qaban utuu dalagan namni mallaqa hin argatan. Mallaqni kun ammoo ofiin deemee waan namaan godhu. Namatu itti waa sochoosa. Bar wanni nama gaddisiisu tokko beektaa inni guddaan wanni hawaasa keenya keessa gaaga'ama jiru ofiillee jijjiiramii nama jijjiiruu dhabu. Namni tokko asitti argitee ofiillee yoo jijjiiramee yoo inni kun bakka gaarii gahee argite ifaa jeentii sun galmasii geettee jirti. Anatu argachuu dhabe malee inni argatee jira yookiin isiin argattee jirti. Sun maatii irraa. Amma nama gariin haadhaa fi abbaan mallaqa sababa mallaqa isiin itti argitu waliin oodutu jira beekta. Yoo abbatti argitu abbaan mana biraa qaba waan ta'eef haati garaan gubatee aartiif wal dhaban. Ammallee isiin haadharraa fuutee abbaa ergiti. Yookiin ammoo abbaarraa jijjiirtee haadha ergiti. Sababa saniillee xilaata akka ta'u jira. Obboleessi xiqqaaleen birri mallaqni kee dhumatee na ergedhaan. Isiillee netti ergite obboleessi illee ittiin fuudhaa fedhu suusuusiidhaan qabamaa mallaqni isii akkasitti dhumata. Ka obboleessaallee haa jennu. Yoo abbaa fa'aa irratti xiqqoo obboleessan wayyoo qaba. Lafa qonnaa fa'aa galii irraa fudhataa humnaan. Yookiin yoo maan jijjiirratti lafa qonnaa sii keenya afaan duraa dhaabadhu jedhaniini yookiin itti fuudhanii fa'aa dhaabuu danda'an. Yoo dhiira ta'e. Amma lafa isaa illee argachuu hin dandeenyu nama shamarran. Baay'ee dhiibbaa guddaa qaba. Keessa wanni aan bahuu barbaadu. Yeroo baay'ee namni bitullee maqaa ofiitiin fa'aa bitee kaaya. Ragaa qabatamaa bar wanta ofii kennaa beeynu yoo asirra jiraatte mucaan sun dhagahuu dandeessi. Abbarraa haadhatti jijjiirattee sababa saniif waliin oodanii mallaqa jechuudha. Haadhatti illee mallaqa guddaa itti argattee gaafa siin mallaqa san hin qaba jettee galtu. Mallaqni sun hundi si akkasiin tilmaamtee hin jiru. Yoo maalitti haadha jijjiiratte haati wayii fi baasteefitti obboleewwantu yoo mana kana qarshii haganaatiin sirraajan itti fiitti male. Haadharraa mallatteessi malee tarii mallaqa siin baaftu kana beekuu dhabuu danda'a. Haati beekuu dhabuu dandeetti. Kanarratti ammoo dhiibbaa hojjetaa jiran obboleewwan. Nama duniyaa isiitii jecha obboleewwaniif haati xilaata ta'eefatu jira. Yoo ammoo irri guddaan hawaasni keenya hubatuu qabu waa'ee godaansaa kana baay'ee wanna na keessa jiru waan dubbachuu barbaadu gara tokkoon fuudhaaf heeruu irratti illee dhiibbaa gurguddaa uumee jira. Godaansi kun maaliif jennaan bultiin qulqulluun salphatti argamaa hin jiran. Namni kaawoo bultii qabu dubartii ta'ee dhiiraaf illee ta'ee salphattama argamaa hin jiran. Maaliif jennaan godaansi kun akka malee waan bal'ateef namoonni akka nama yoo re'iin badhetti yaaftee wayii jeedala kumatta tiksii abbaatti godhata. Akkasitti akka waan gatii dhabee ilmillee gatii dhabee intaltillee gatii dhabdee yoo siin jedhu kana ilaalcha hedduu ilaaluu dandeessa. Abbatu gatii fi godha tokko. Lammaffaa ammoo haalli keessa jiruu fi hawaasni fi keessattuu dhiibbaa nama shamarran irra jiru. Bultii qulqulluu dhaban yoo siin jedhu nama tokko dubartii 3-4 dhostee qaba. Tamaatiin beeku yookiin takkitti yookiin sanuu hin beeku yookiin tamaatiin beeku takkitti san dhoysee 2-3 duuba qabaachuu qaba. Kun bultii qulqulluudha. Keessattuu shamarran irratti dhiibbaa guddaa qabaataara. Lammaffaa shamarran biyya namaa keessa amma yeroo asii biyya deemanii qoratamanii deemanii turuun takkitti yoo namarratti argamte hin deemtu biyya san qulqulluu fudhatan gaafa achi galan ijoolleen keenya kun kalee dhukkubsataa kun mata dhukkubsataa kun ilkaantu dhukkubee of keessa yaasa haala adda addaatiin fayyaa dhabanii biyya keessa deebi'anii mallaqallee dhabanii biyya kanatti deebi'anii carraan isaan bultii horatan baay'ee gadaanaadha. Inumaa bultii horatanii wanni sammuu dubartootaa keessa taa'uu qabu. Ilma argachuunis akka malee daangeffamee jira. Tokkoffaa umuriitu daangessaa. Lammaffaa haala isaan itti fayyadamtu daangessuu danda'a. Kun biyya guddisaa biyya diigaan jiru. Yeroo dargaggoonni amma abdii barumsarraa kutatanii waan adda addaa of jibbanii osoo hojii beekan osoo hojii danda'an tuffatanii biyyarraa bahuu murteessanii haadhaaf abbaa manarra gurgursiisanii lafarra gurgursiisanii biraa deeman kanarratti biyyi tunni diigamaa arti moonii ijaaramaa arti. Maatiin kaleessa akka gaarii jiru har'a bahee barandaarra kadhatee kana hawaasa diigira jedhama. Irra guddaan wanni amma godaantonni keenya milkaa'uu dhabaniif qabxiin ijoon abbama sanii haala jireenya inni keessa jiruu fi haala maatiitiif. Amma abbaan manaa gaafa asii waliin deemani bultii ijaarrannee irraa mana ijaarrannaa haa jennu. Yoo achi deemtee sii waggaa 2 geettutti jijjiiramtee jirti. Daa'immanis quban qabdu. Isas quban qabdu uummati koo waliin jedhanii wal dhabanii siyyuun barbaadu ittiini achitti bultii biraa ijaarrachuuf tattaafatti yookiin ammoo dhoksuu danda'an ijoollee sana dhoksuu dandeessa akka hin qabne nama meeqatu ijoollee sana hin qabne dhoksee gaafa kan gaa'ela horatee ijoollee miidiyaarra ol baasaa jiran. Amma ammoo dubartoonni hundi osoo hin taane takaayoo qabdu mana namaa keessatti arrabsamaa ijoolleen bishaan itti jigsaa maqaa gadaanaatiin yaamamaa
ilaalcha adda addaa isii ragaa obsaa gaafasii waliin qocattee mallaqa argitu mana ijaari fa'a jedheeni mana nama biraatti mul'isa. Akkana godhe jedheeni waan hin goonetti himaa lafa sii bitee maqaa ofii fa'aan bitachuu danda'a. Namichi dabarsee haadha ofiitiin bitu jira osoo isin biyya alaa jirtu. Haadha ofiitiin bitata. Waa wahii yaadee jira. Yaadee jira jechuudha. Isin quban qabdu maqaa kee maal booda jijjiirannaa fa'aa jechuu ni danda'an. Nuti ijoolleen biyya Arabaa immoo kalubbuun keenya nu sobe caalaa kanan namni sobutu nu miidhaa jira. Kana fa'arraan gaafa isin biyya galtu manni hin jiru lafti hin jiru inni fuudhee yookiin ijoollee qaba. Isin bultii biraa deebitee ijaaratti moo biyya Arabaatti deebite umriin kana keessa hoo maal ta'a? Kuteera kunillee diigaa guddaa godaan san nuuf fide jechuudha. Inni biraa ammoo guddaan hawaasa keenya gaaga'aa jiru akka waa yeroo biyyaa godaanan namummaa keessaa godaananii aadaa keessaa godaananii amantii keessaa godaananii waan barbaadan miidiyaa kanarra jechuun takkitti miidiyaan nama qabe taanaan immoo gannaman dhiisu. Meeshaa abbaan biraa to'atu. Kawwatu waati yaadin dingata si harkaa bahee hin deebisoo itti deebisuu hin dandeenye. Namoonni asirratti bifa adda addaatiin ganda arrabsuu wal diiguun aalimaan diiguun jaarsaan diiguun dargaggeessaan diiguun kun dhiibbaa godaansarraa dhufe. Har'a mana dubartoonni mana keessa jiran maa miiliyoona miti nama arrabsuu hin danda'anii isaan as keessa jiran. Hin danda'an. Waalee dubbachuu hayyoota meeqatu mana keessa jira ilmaan guddisaa jira. Ka'uu barreessan barruun isaanii qabatama qabu fudhatama qabu kayyoo dubbatan hawaasa kana bulchuu danda'an. Sababbiin isaanii adabataniif tokkoffaa haala naannoo isaaniitti murteessaa lammaffaa immoo namni biyya keessa jiru gaaddisa wayii qaba beektaa. Ila akkanumattuu namni biyya keessa jiru satirii wayii qaba yoo nama muraasa wayii taate malee satirii addaa wayiitu jira kan biyyuma keessa aadaa rabbi namaa kennuun. Ammoo gaafa biyyaa ba'an akka waan satirii isaaniillee ofirraa fuudhanii akka waan namummaallee namarraan baanee wayiititti of dagatanii yookiin waan keessa jiran quufa keessa jiran san gariin quufa keessa yoo hin jiru bara. Gariin achi madaamii fa'aa yookiin namni dubartoota bira dalagan san fa'aa dhokataa asitti nama arrabsan asitti gandaa maaliin qoodanii gadhiisan. Kanaaf bu'aan balaan inni nutti fide kun akka nuti milkoonne akka yookiin godaantonni milkoonneef nu taasisee jira. Baay'ee bal'istee kaastee jirta. Qabxiiwwan baay'ee aan hin eegin baay'een isaanii garuu qabatama lafa jiru. Karaa kanaan akkasitti bal'istee kaastee hin eeyine galatuun ulfaadhu maashaallah. Siifaa dabalu ammas dandeettii waa ibsuu dandeettii waa himuu baay'ee qabda. Taasise ammoo eega warroota milkaa'uu dhaban akkan akkasni godaananii warroonni milkaa'anis jiru. Godaansi guutumaan guututti milkaa'anis nama dhooqa jedhaan jiru. Injenne. Warroota milkaa'an irratti haasoo hin uume. Tokkoffaa godaantota milkaa'an fakkeenya isaanii yoo fudhanne osoo hadhaa meeqa dhandhaman galaanaanis haa ta'u karaa xiyyaaraatiinis haa ta'u yoo galaana ilaalle fuudhee nuun deema saharaa keessa cinqaa isaan gahan konkolaataa isaan itti fe'aman laafamanii achirraa darbamanii tumaa san irraayyuu kaafu jira kaduu jira eega san hunda dadhabamtee booda yoo bakka wayii geette nama kaayoo isaan irraanfanne jira. Maatii isaa kasaa tokkorraa gurguree lafarraa gurguree hiyyeessa godhee makiinarraa gurguree namaa gadi isaan godhe santu abbaa santu itti dhagahama. Badheessa bakka isaan badhetti baase santu itti mul'ata. Itti mul'ata. Utuunaa waan fa'e dalaguu danda'u osoo lamaa sadi fuudhuu danda'u osoo lamaa sadi heerumuu dandeessu ilaalchisiisu. Miira ofii to'atee. To'atee ka amma abbaa amma tokkoffaa milkaa'inaa kanarratti abbuutu murteessaadha. Lammaffaa haalli keessa jirtuuf akka itti jiru akkuma gaafa duraa haalaa fi inni keessa jiru santu milkaa'uu orga waan jenneef milkaa'inaafis sababaa ta'a. Ammallee namni biyya keessa jiru sababaa ta'a. Nama intalti isaatu biyyaa baatee xiiqa'uuftu jira. Ilmoon tiyyaa sababa kanaaf jecha ilmaan gattee deemtee sababa kanaaf jecha barnoota adda kuttee deemtee sababa kanaaf jecha hiriyaa tiyyaa isiitti gadi taate hiriyaan isii bultii ijaarrattee ilmoo argaa jirti tiyya ilmoo argaa hin jirtu dhee abbaa dhaabbatee mana ofii fuuree ijaaree fi intalafiitti galchee gaafa fuudhaaf dhufan akka shari'aatti kennuuftu jira. Abbaa gaarii galatoome abbaan akkasii. Lammaffaa abbaa miidhutu jira. Kayoo isii ciini dhufee fi yookiin hireen dhuftee fi haa jaalattu haa jibbitu abbaa nama kanaana kennaa haa jettuun yookiin immoo isii duubayyuu haa dhufanii. Akka nama daldala gurguraa wayiitti mana qabdi birrii miliyoona ganaa fida. Lafa qabdi intalti kuma ganaa fida. Ka jedheetiniin hiree isiillee itti dhorgu abbaa miidhatu jira. Kunillee milkaa'ina godaantotaa fi murteessaadha maatiillee. Akkuma duniyaaf yaadu maal mana isii ijaarratee fuurtee ijaarratte. Lafa fuurtee si bitateemi. Yoo waan biraallee dadhaban jechuudha akkasiin hin gurguranne wanni isiin hin gurguranneef maali nama yookiin bultiin waliin ijaaran kanatu dhiibbaa burraggeessuu danda'aafillee yoo shakkan haa keessa jiraattu haa beeytu haa gammaddu akka waan kiyyetti kanatti sunillee murteessaadha maatiillee godaantotaaf.
Kanaaf namoonni aarsaa san keessa taranii waan dalaganitti obsanii waan argatan dalaganii carraa ofiitti argitanii amananii namoonni akkasitti gurguddatanii jiran jedhan milkaan hedduu mana ijaaratanii maatii hiyyeessarraa dureessa godhanii kan mana hin qabne manatti ijaaranii ka horii hin qabne horii bitanii fi ofiillee jijjiiramanii biyyallee jijjiiranii mana amantaa ijaaruudhaan hospitaala adda addaa ijaaruu gurmaayanii ka ammoo tuyyuu rakkataa qarqaaranii godaantota kanayyuu ka sagalee ta'anii fi keessaa baasan namni hundi nama gargaaru nama ta'ee fi miti kan nama gargaaru ka adda addaa nama gargaaru ofiillee jijjiiramee hawaasa jijjiiru godaantota hedduun milikaan hin jiran ka rabbiin kun ammoo qadar rabbiitii wal qabata waan abbaan irratti tattaafate rabbillee ammoo galmaan gahaafi akkasi. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Sagantaawwan hedduu dhaamsa bareedaa dhaamsa ajaa'ibaa ta'e irraa dhageeffannee jirra. Obboleettii teenya Hawwii Haaji Idriis irraa jechuudha. Ammas sagantaan ittuma fufaa inshaallah xumuruudhaaf yeroo muraasa qofatti nu hafe obsaan nu dhageeffadhaa haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaasin jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan sagantaa waa'ee godaantota milkaa'anii fi hin milkaa'in waan jedhu addaan baasnee ilaallee jirra. Amma immoo rakkoo godaansaa wal qabatee nu mudate kanaaf furmaanni maal laata? Furmaanni godaansaa akka furmaataatti walitti keettumaa inni. Bahadureen hangammaatti ilaalaa turre godaansaa akkaataa godaansaa wal qabatee waa hedduu keessa deemaa turre. Yaada namoota hedduullee ibsuu baannu gabaabsinee miira nama tokko tokko bakka bu'eellee ibsuu baadhu namoota muraasaaf irraa dubbadheetii yaada. Garuu amma furmaata isaati. Tokkoffaa furmaanni godaansa kana bal'inaan yoo ilaalamu anumaaf si'i. Fi kitaabni kunillee godaansa ni hambisallee jechuu baannu ni hirdhisa. Ni hirdhisaayyuu miti ni balleessaayyuu yoo rabbiin fedhe. Inni itti aanu guddaan abbama. Ofumaa kana of ilaalee dandeettii ofii tana. An maal danda'a? Godaanuun nama waa danda'uuf waan dandeenyillee nima godaana namni. Nima qabate. Nima fudhata. Garuu aniin kun maal danda'a muuxannoon kiyya maalii jedhee namni of to'ate isa irra dhaabbatee dandeettii isaa of amansiisee mul'ata isaatti amanee godaansa kanarraa ni hirdhata ni hirdisaa hin hafallee. Fakkeenyaaf godaansi kun bu'aan isaa maalii milkaa'inni isaa maali jedhee yoo hubateetiin jedhee ofillee amansiisee maatiillee amansiisuu danda'uu qabaata. Godaansaan bisuuf immoo warri mootummaatii fi miti mootummaan qaamoleen hundinuyyuu warroonni amantii akkas abbootii amantii qabatee dubartoota qabatee shamarran qabatee wanni kun hunda ilaallata waan ta'eef rakkoo mana manaati. Gaafa rakkoo mana manaa jennu immoo hawaasa gahaa hawaasa biyya gahaa biyyi teenya gaaga'ama nuwachisuu qaba. Namni har'a godaane kun boru carraa biyyummaallee argachuu dhabuu danda'a. Biyyatti deebi'uu argachuu dhabuu danda'a. Kanaaf biyyattii kana yoo irraa godaane waan isii irraa dhabuutu namiidha moo waan isii irraa argatuutu namiidha jedhee adda baasuun dirqama ta'a jechuudha. Hedduu dabalataan immoo waan si ajaa'ibsiisu namoota kaaree yookiin immoo bakka manatti ijaaratan gurguree mana gurguree deemee isin bitu jira. Sanuu carraa bituu argachuu dhabutu jira. Maaliif jennaan haalli diinagdeellee guyyaa guyyaan saffisee akka malee qaalawaa jira. Qaala'insa jireenyaatiin wal qabatee haala adda addaatiin wal qabatee baasii baasan san argachuun immoo lafaatii guddaa ta'ee jira. Mee fakkeenyaaf sii kaasee asii biyyooti Dubaay biyya Arabaa keessa biyyi Dubaay akka malee banattee jirti. Biyyoota hedduu ofirraa cuftee odeeffannoo yoo fuunu biyyoota Itoophiyaa banattee akka malee deemaa jira namni hin deemaa arge malee waan ittiin deemuun argine. Waan deemuuf hin argine. Ogummaa barbaachisa kaa biyya namaallee deeman mee gadi bu'ee yoo siif hima taate Dubaay keessa ture. Namoonni biyya sanitti achi deeman warri muuxannoo qabu eessattuu jiru margata. Asii deemuun dura dandeettiin kiyya maaliif hin jedhame godaansaan bisuun duratti ani maal danda'a ogummaa kam qaba jedhee ofitti amanee ogummaa saniin deemuu qaba. Yoo ogummaa saniin hin deemne immoo godaansaan bisuuf asumatti hafuu qaba. Miidhaa godaansaatti isa mudata. Immigireeshinii keessatti isa gatuu danda'an. Mana wayittuu walitti isaan qabanii muuxannoo waan hin qabneef warri muuxannoo qabu akka ta'ellee ta'u namni muuxannoo qabu hojii ni margata. Hattaa horii eeguun muuxannoo barbaachisa. Obsa barbaachisa. Lammaffaa immoo bakka itti lukkoolee horsiisan fa'aa galuu danda'an achittuu obsa si barbaachisa. Inni kanarratti hubatee naa ta'uu naan ta'u jedhee ilaalee waan muuxannoo isaa hin taane jiruu dhuunfaa biraa fakkeenya godhatanii deemuu osoo hin taane yookiin immoo miidiyuma kana ilaalanii suuraa miidiyaa irratti ergan kana ilaalanii
Mucaa warra eebaluutu iyyuu wagam deemee akkasii jijjiirame jedhee kana of sobuu hin qabanii. Kanarraa yoo hubanne godaansanii hambisne furmaatani ta'a. Isaa tarte jechuun sii tarte jechuun miti. Akkas miti. Jechuun fakkeenya nama san godhachuu osoo hin taane ani maal danda'a. Inni sun muuxannoo isaatiin ogummaa isaatiin carraa isaatiin bakka isinuu danda'a. Akkas. Ani hoo maal danda'an of gaafachuun abbarra jirtidha. Akkas. Kanaaf amma fakkeenya biyya namaa yoo deeman namoonni biyya namaallee deemuuf yaada qaban warroota miidiyaa banatee uummata burjaajessu suuraalee makiina namaa jalatti ka'uudhaan bakka adda addaa deemanii footoo ka'uudhaan yookiin filteraan bareechisanii gadhiisuu irratti amanuu osoo hin taane wanni miidiyaa irra jiru lafarra hin jiru. Kanaaf jecha jireenya namaa akkuma jetti ka ofii gochuu osoo hin taane ka ofii irra dhaabbataniiti of amansiisanii dandeettii ofiitii yoo deeman numa waa argatan hojii. Inni biraa ammoo godaansa hambisuuf mootummaan itti xiyyeeffachuu qaba. Karaa kamiiniyyuu mootummaalleen uummanni illee mootummaa kana gargaaree namoota hawaasa keessa ta'anii ilmaan namaa akka meeshaatti fe'anii daldalaa jiran warra jalaa dhoksanii gariin osoo warra hin beekne deemar caalaa nama ijoolleen karaa Liibiyaa kanaan karaa Suudarbiyaa kanaan deeman warra maatiin hin beekne achi gahanii qofa bilbilata. Achi gahanii yookiin kama gara fufaa itti ergan. Inni kun hawaasni fi mootummaa walii ta'anii namoota akkanatti ilma namaa abbaa faatti itti ifaa jiran ka'ee sanaa gaha jedhanii barsiisan kana jalaa fuudhee kichuu kutaaru kan itti hirmaatanii qaama seeraatti dhiyeessuudha. Qaamni seeraa illee immoo adabbii isa fakkaatu san adabuudha. Namni kun daldala garbaati bar. Daldala garbaattuu haala jijjiiratee dhufe malee wantichi kun nama lubbuu namaa daldalaa jiru. Rabbi irratti illee nama biratti illee fudhataman qabu. Kanaaf warroonni keessattuu hayyootiin kenna abbootiin amantaa waan kanarratti xiyyeeffatanii balaaleffachuu qaban. Namoonni akkanaa kun ammoo keessattuu namni waan kana saaxiluu danda'u akka nama godaanuu fakkaatee nama godaansan daawwatee hubatee qaama seeraatti dhiyeessuu qaba. Maaliif jennaan lubbuun hiriyoota isaa meeqatu bade? Meeqatu immoo deemee gammoojjii keessatti du'e? Meeqatu mana hidhaa keessatti affanamaa jira? Kanaaf yoo dhuguma sammuun keessii hojjeta ta'e waan kana hordoftee qaama mootummaatiif dhiyeessuudha. Furmaata ta'uuf immoo itti yaadee kophaa kee cinqamuu irra barruu kana uummata keeyaaf dhiyeesse. Keessattuu dhaloonni lafaa dhufuu waan kana dubbisuu qaba. Sirriitti. Dhimma kana. Furmaanni lammataan immoo barnootaa fi dargaggeessolee araarsuudha. Kun qabxii ijoo isa tokko. Ijoo fi barbaachisaadha. Biyya takka jijjiiruuf dargaggeessi yookiin dargaggeettiin humni lafaa dhufu murteessaadha. Humna lafaa dhufu leenjisuuf immoo barnoonni murteessaadha. Barnoonni soorata sammuuti. Sammuun illee yoo soorata argatiin immoo hin miidhama. Sammuun namaa kun immoo guyyaa guyyaatti haaromuu barbaada waan haarawaa arguu fedha. Keessattuu yeroo humna dargaggoota keessa jiran waan haarawaa arguun barbaachisaadha. Gadaddoo biyyaa yookiin seenaa biyyaa faallessanii himuun hin barbaachisu. Rakkoolee kaleessa darban san faarsuun hin barbaachisu. Barri sun baraan darbee jira. Wanni barri fidu barumatu jijjiira. So kanaaf jecha waan bara darbe san yaamanii faarsanii hamilee dargaggeetti hamilee dargaggeessaa cabsoo osoo hin taane akka biyyattii tana tarkaanfachiisu itti muudha. Ammallee lammaffaan barsiisaa fi barattaa walii araarsuudha. Kana jechuun barsiisaan leenjisaadha. Eenyuufuu barsiisaa namni jedhamu adda dureedha. Maatii caalallee isatu kabajama ture. Akka yeroo barannutti beekutti barsiisaan keenya akkana jedhe jennaan maatiin waan fedhan haa jedhan barsiisaan keenya akkana jedhe jennee maatiileen hin kabaja. Hin kabaja. Yoo karaa irratti barsiisaa agarru barsiisaa keenya jennee saalfataa turre. Maaliif kabajaa inni achi keessan nu barsiisan? Barsiisaalleen immoo hamma ga'u kana beekuu qaba. Innis qiima ofii. Darajaa ofii. Akkamitti akka namni isin ilaaluu fi bu'aan inni buusu biyya tanaaf gahaa ta'uu beekuu qaba. Bakka hin taanetti barattoota wajjin argamuun hin barbaachisu. Maaliif jennaan isarraa dhalanii mire? Yoo inni bakka amala fafeetitti dhugaatii haa ta'u waan adda addaa haa ta'u barataa ofii barsiisu wajjin yoo taa'ee waan kana hojjete barsiisaan sun isa kabajaa laata? Maal isarraa bareeyyu? Maal fakkeenya irraa fudhata? Kanaaf barsiisaa fi barataa walii araarsanii barnootaa fi barataa yoo walii araarsan wanni mootummaa fi uummanni wal dhabuun takka illee hin jiru. Waan barri fide barri hiikaa waan wallaalli fide beekaan sirreessaa akkasitti wal jalaa deeman. Kana fakkaata. Kana furmaan isaa. Furmaanni ijoon gurguddaan kana ka itti aanu ammoo akkuma ibsuu fedhetti abbaadhuma godaanisantu isaaf furmaata. Jalqaba irra kaasaa turte. Kaasaa turre. Yaadichuma ofii isaatiif qabu. Yaadichuma sirreessuudha. Isumatu dhiibbaa fide isumatu furmaata ta'a. Abdii kutachuullee hin barbaachisu.
abdii kutachuu irra caalatti furmaata godaansa kanaa ta'a. Hawaasni bakka jirutti waan kana dhaabbachuu qaba. Ilmi ebaluu kiyya hamma dhufee mana namaa seenutti rakkoon kun eeguun hin barbaachisu. Birmatuun barbaachisaadha. Gaafa ilma ebaluu irra galee birmatan san kiyyaafillee boru kanuma jedhanii waan kana akka malee balaaleffachuun barbaachisaadha. Adda baasanii beekanii. Inni itti aanu ammoo keessattuu shamarran irruma deebi'a. Ofumarraa haasee jechuudha. Eega biyyaa ba'uun hin oollee kaayoo biyyaa baaniif san beekuudha irra guddaa. Onlaayinaan akka hin sobamne miidiyaan kun akkuma faayidaa uummataaf fidetti miidhaallee akka fidaa jiru. Namoonni hedduu karaa kanaan gowwoomanii mallaqni isaanii akka saamamaa jiru. Biyaansi yoo xiqqaatee jedhe 100% 25 yoo jedhe warri milkaa'ee shamarran keessa nan saalfachiisu. 25 waan guddatu na fakkaata. Maaliif jennaan kun maatiin qabatee gowwoomuun qabatee maatiillee yeroo tokko nyaatee abdii maatii san qabda isumatti deebita gari deemuun jiru. Gariin ammoo nama maatiin quban qabne sossobuma yeroo faana deemanii kijiba yeroo faana deemanii maatiillee dhabanii ufillee dhabanii mallaqa dhaban. Yoo waan biraallee dhaban ani gorsi ijoollee biyya namaa jiraniif dhaamu. Keessattuu shamarraniif dhaamu maaliif keessattuu yettaa ooltillee nan jedhina. Dubbima bu'uuraattu achi waan ta'eef. Yoo ufillee dhabina mallaqallee dhabina nama sanillee dhabina keessattuu yoo nama mallaqa keessan isirraa nyaatu san dhabdan gaafa mallaqa dhabdan immoo uf dhabdaniirta waan ta'eef yoo danda'ame ufiif mallaqa san qabachuun murteessaadha. Kanaaf jecha godaansa hambisuuf akkuma jennee mootummaanis miti mootummaanis qaamni seeraa kan irratti hirmaatee waan kana balaaleffachuu qaba. Mahduree baay'ee barbaachisaa ta'e waa'ee godaansa hambisuun furmaan isaa maal waan jedhu keessatti qabxiiwwan tokko immoo barbaachisu qabxiiwwan yoo ka'an bu'aa fidan jedhaman gorsa kennuu danda'an baay'ee kaastee jirta galatuun ulfaadhu. Nyaattaan Suudaan gaaffii baay'ee kaasnee jirra. Sa'aatis baay'ee teennee jirra. Waan baay'ee haasofnee jirra. Gaaffiis gaafadhu keessatti wanni si jalaa hambisee yoo jiraate wanni gaafatamuu qaba. Na jalaa hafuun qabu ergaa bal'aa waan kana irratti qaba jettee sammuu kee keessaa qabdu yoo jiraate osoo naa kaaste achuma wal qabatee ammoo akka nama tokkotti gumaacha kitaaba kana uummata kanaaf gumaachitee jirta hawaasa kanaaf gumaachitee jirta dabalataan wanni si biraa wanni hawaasa akka hawaasni si biraa argatee jira wanni nuun beeyne wanni argin gumaachi ati hawaasaaf taasiftee maaltu jira laata waan jedhu osoo akkas naa kaaste. Gumaachi osoo gumaachatti hin ceeni yaanni hafuun qabu adda durii eena yaachisaa tokko lamatu jira. Waa'ee madargaggootaatu shamarran kana deddeebi'a garuu deemeen hime maaliif jennaan humna oo'attu isaaniif irruma deddeebi'a waa'ee dargaggootaatiif waa'ee shamarranii kana maaliif jennaan dhimma isaan ilaalatuyyuu baay'ata carraa biyyummaallee ka argatuu qabu isaanii har'u malee injiin tola. Akkuma xiqqoo yaaduuf barbaadutti yeroo abbaa biyyaa taatan jedhan san dhugaan seene akkamitti fa'aa gaafii nama jedhu ka'a bakkuma jedhanitti abbaa biyyaati har'aati istuudiyoo kan kee keessatti abbaa biyyaa sima aangoo qabu. Akkasuma namni hundinuu warroonni hojii gurguddaas kan mootummaa ta'uu miti mootummaa qaban abbaan biyyaa isaanuma. Yeroo san garuu nama isaan dhaalu argatanii ati bakka kana eenyu dhiistee deemta. Namni wayii kabaratee jiraachuu qaba namni itti addattu wayii. Kanaaf akkasitti yoo ilaallee jenne waa'ee miidiyaa kana xiqqoo kaasuun fedha. Ani miidiyaan kun anaaf yuunivarsiitii guddaadha. Dhugumarraa baay'ee jijjiirameera. Dandeettii qaburratti muuxannoo qaburratti akka malee na jabeessee jira. Namoota hedduuf ammoo gaafii ta'a ture kitaabni kun akka naannoo kennaatti akkamitti barreessitee yoon barreessitee silaamaa namaa hojjetti. Sammuun biyya namaa kun ammoo baay'ee wareeraadha. Akkamitti yaaddee barreessuu dandeessanii gaafii adda addaa naa dhiyeessaa ture. Kanaa dhiyeessuu yaaddaniif illee deebisuudhaaf. Dhuguma dararaa hedduutu jira. Garuu ulaa xiqqoo yarkadhe. Yeroo dheeraa keessa daramaa ture biyaansi gara amata 3 deemu haalli naa mijataa dhufee jireenyuma achi jiraadhattuyyuu bahee jiraadha jechuu osoo hin taane yookiin immoo deemee bashannanee sammuu kee bashannansiisa osoo hin taane yeroo argachuu eegale. Gaafa yeroo argachuu eegalu kanatti maal hojjechuu qaba yeroo qabutti dhiifitti murteesse bakka. Kanaaf yeroo argadhe sanitti barruu akkuma jedhe miira kee keessa waan jiruuf aartiin barruu barreessuu fi waan miidiyaa irra jiru kana fayyadu qofa keessa barbaadee fudhachuudhaan cimuu eegale. Kanaaf warri dandeettii akkasii qabdan kana olis waa barreessuu dandeessan hawaasa keessaniifis muuxannoo kaa'uu dandeessan bakki nama hin daangessu. Yeroo filataa hin eeganii ofii filatanii isa eeganii sani. Itti aansuun immoo miidiyaa kana waan irra deddeebi'uu barbaadu akka malee dargaggeessaaf dargaggeettii kenna qormaataa jira.
Waa'ee sooshaal miidiyaa jechuun barbaaddeeti? Waa'ee sooshaal miidiyaa kana jechuu barbaadeeti. Anuu irraa fayyadamee irraa fayyadamaadha. Waan nama barbaachisu waan baruu faayidaa sii qabu jala deemii hordofi fudhurra. Wanti irraan fudhanneef hin jiru. Waan nama hin fayyadnetti immoo yeroo gubuun gonkumaan barbaachisu. Nama faayidaa sii hin qabneef waan faayidaa siif hin qabne osoo argitu jala deemtee hin deeggarin. Andaa waallee gochuu dandeetti hin qabu. Garuu rabbiin nama laafis irraa himuun immoo tarii wallaalaan akka hiyyaan irraa fudhachuu danda'a. Gorsaa jireenya aaliman kenna aqillan kenna. Garuu ammoo tarii fakkaataan akkasaa yeroo shamarran na ilaalan yoo aniin tun itti mee itti dhagahamuu danda'a. Isiin akkana jijjiiramtee ammaaf hin jijjiiramne dheefitti gaafii kaasuu danda'a jechuuf. Kanaaf jecha geema tokkotu jira kan uummata kasaarsaa jiru. Keessattuu dargaggoota amma ka biyya adeeman qofa osoo hin taane karra biyya keessa jiran. Maaliif jennaan har'a bakkuma jiran kanatti abbaa biyyaati hin jenne. Kanaaf yeroo amma isaan keessa jiran kana geema halkanii guyyaa mallaqaan taphatan tokkotu jira. Tokko waan akka malee diinagdee keenya kuffisaa jiru dargaggeenya keessa abdii irraa bukutee itti miidhaa jiru. Lammaffaan fiilmii adda addaa hordofuudha. Waan isaan hin fayyadne, waan sammuu isaanii hadoochu, waan namummaarraa isaan baasu. Deemanii kophaa jiraachuuf haa eegalaa jiran. Maaliif barbaachisu? Irraa qusachuudha. Waan nama hin fayyadne osuma argan itti deemuu osoo hin taane beekanii irraa fagaachuudha. Lammaffaa immoo ammallee deeminee dargaggootumaaf shamarran irra deddeebinaa oolmaa isaanii sirreessuudha bakka. Sirreeffachuudha. Oolmaa isaanii har'arraa kaasee ofitti himee osoo namoota meeqatu dandeettii adda addaa qaba. Namni illee hubachuu fi dhabuu danda'ee dhabee jechuudha. Lammaffaa ofiyyuu baasee ibsachuu dhabuudhaan kasila har'a biyya tanaaf bu'aa nuu qaba jennee ilaallu bakka hin taanetti kufanii argamaa jiran. Tana irra guddoon wanni hawaasa kiyya biraan gahuu barbaadu isii dubbii ijoo tana haanaa ilaalani. Kanaaf miidiyaan immoo manna barnootaa qofa dhaqanii barachuu osoo hin taane waan harkaa qabnu kana khayrii ittiin dalaguu dandeenya jechuudha. Fakkeenya waan hawaasa keetii gumaachiste waan biraa qabda. Kitaabaan alatti. Kitaabaan alatti jechuun ni barbaadde yoo jiraate saniif xiqqoo guddoollee miti xiqqoo hin qaba. Sani giruuppii gara waatsaappiitiin. Giruuppiin keenya yeroo dheeraa tureera. Achirrattis aarsaa guddaa kafalee ture gara waatsaappiitiin. Namoonni beekanii giruuppii diiniif duniyaa jedhama. Diiniif duniyaa kana erga hundeeffamee gara waggaa 5 wayiiti. Hundeeffama nama lamaan ture. Yaada nama lamaa ture. Jibuudha nama 3 ta'ee guddatee namoota 100 horatee ture. Gaafa isa horatu waan miidiyaatiif waan silkii jechuu barbaadeeti. Maaliif akkuma amma leenjiin kennamaa jiru silkii takkarraa sanuu silkii nama iPhone qabutu jira. Samsungii sadarkaa isii AB12 qabatutu jira. Osoo telefoona yookiin bilbila akkana harkaa qabnu faayidaa irraa argachuu akka hin dhabne jechuu barbaadeeti. Bilbila qofaaf akka hin fayyadamne. Baqa haasawaa fi kolfaa yookiin suuraa gadhiisuu yookiin nama jaluu nama arrabsuu kanaaf qofa osoo hin taane faayidaa isaaniitiif isaanii maal. Amma waa'ee giruuppii yoo isinii kaase gara waatsaappiitiin. Gurmoofnee namoota adda addaa hedduutu jiran. Ani yaada fakkeenya isaanii kaase malee hedduutu jiran kan barnoota illee baratanii jijjiiraman. Ka gaafa biyyarraa deeman qubee alif hin dhaabbattii finciistii adda hin beekne amma alif jechuun hukumii akka qabu arganii jiran. Barnootaan illee akkasuma irraa jijjiiramanii jechuu barbaade saniin sadarkaa har'a nama tokko gargaaruu eegallee 2 3 akkasuma jennee nuti yatiima naannoo kenna. Maaliif naannoo kee goote naan hin jedhin garuu maaliif jennaan dura naannoo ofiirra kaani nama gargaaru maatii ofiirra kaani manumaarra. Naannoo sanitti ijoolleen sun yatiima turan. Yatiima ture akka lafaallee ka'eeti miti rabbiin akkuma ijoollee san gargaaru natti mul'ise. Ijoollee san ni beekaa garuu qalbii keessa nan galle dhugaa dubbachuudha. Baay'insi ijoollee san nama hedduu gargaaraa turre ijoollee amantii fudhatan fa'aa akka isaan barataniif. Namni keenya amantii nama qabsiisuu malee diin nama qabsiisuu xiqqoo hin hir'ata. Barsiisuu irratti xinnoo ni ulfaata waan ta'eef mucaa amata 14 gargaaraa turre asirra namni dhagaan beekuu danda'anii. Kabraa ammoo ijoollee amma siin jedhe kana waggaa 5ffaa isaanii daara baasaarra. Ramadaana kulli nuti daara baasa. Namoonni kanarratti nafaana dhaabbatan namni galateeffachuu barbaadutu jira siin. Hedduu isaanii galateeffachuu hin danda'u. Garuu warroonni miseensa garee diiniif duniyaa ta'anii na hojjirmaatan illee waliin hirmaanni illee asumaan galatoomaa isaanii jechuun fedha. Warri miseensa isaa taatanii itti fufuu barbaadanis akka ittiin hojii deemtan isin keessummeessin jechuun fedha. Kan ammoo namni akka sirriitti ta'anii irraanfanne mucayyoota akka jira kuweetii kana. Rabbi sadarkaa isii ol haa fuudhu. Nama yeroo yaada kana ani rakkadhe waan akkana waliin rakkadhe yoo namni jedhee dhiyeesseef nama gonkumaa of duuba deebi'uu hin dandeenye. Yoo namni illee hin goone nuti ni goonaadha abdiin isii waan diinii irratti keessattuu.
fakkeenyaaf kaafnee madrasaa ijaaruudhaaf yaalii goonii turre. Madrasaa. Keessuma awwaara kana nu afaa jedhanii naannuma viidiyoo natti erganii turan. Viidiyoolee sanniin itti agarsiisee namoonni illallaafan. Kennaniitumaan dadhaban dhugumatti. Ittuma baay'ate. Gara bakka saamichi kun kanallee khayrii uffatee kasaamu jira immoo. Sirriitti immoo kana dallaa qaala Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam jennaan nuti fanaa uummataaneemi. Gaafa kana kennaalee kennuun illee hin beeynu. Karaa saniin baay'ee miidhamaa turte ijoolleen biyya Arabaa. Kun qixxii akka isaan hin milkoofne sababa ta'aa jiran illee ta'ee mul'ataa jira. Kanarratti dubbiin nuti hojjennu immoo ifa gala. Namni komii kanarraa garii kanarraa qabu yoo jiraate hin beeku hin jiru hin jedhaa inshaallah hin jiru. Ejjennoo bakka namni harka laafeennaan maal goona madarsaa kana viidiyoo nutti erganii jiranii akkam goona'ee mari'annaan ati ashawaa qabadhu an simintoo hamma nu fedhaniin qabadhaa hin murteessinanii walii galle. Anaafisiin gaafa nuti afoo baanee waan akkana ofitti murteessanii dhoksamaan gaafa waa jechuu barbaannu uummanni keenya saniin deemna isaan caaluun feenu garuu waan hanqate duubaan cufna. Gaafa kan akkasitti waan san hojjennee turre sanirra darbee gareen kun garee namaanillee adda qooduu miti amantii qofarratti xiyyeeffata malee nuti musliimummaan achi keessa oromummaan dhufee yoo nu gargaara rakkoon qabu amantii fedhallee jiraate garuu nuti obboleewwan musliimaatii Jimma ta'ee Wallagga ta'ee Arsii ta'ee addaan hin qoodamu. Qilleensa irratti hin dhiifnu lafatti illee gabbuunee ijaaramuu qabna inni murteessine kana. Maaliif jenna yeroo baay'ee giruupiin adda addaa qilleensa irra ijaaramaa yoo amiirri sun haa galuu haa waan fedhe ta'uu dhaabbatee wanni surarra citee bane. Hin dhaabbata. Isuma waliin dhaabbata. Gaafa biyyatti illee ganne wanni kun nu biraa hafuu hin qabnu jennee murteessine maal haa goonu inni yaada walii dhaamne. Kun kaan jedhee dhumarra lafa bitachuu qabna inni murteessine. Akka giruupisaniitti. Akka giruupisaniitti. Lafti bitamu kun ammoo naannoo boru nun saalfachiifne naannoo boru qorannee argachuu dandeenyu naannoo keenya jennee yeroo kamiyyuu irratti dhandhee hojjechuu dandeenyu jennee murteessine naannoo kiyyaanaa kenname. Maaliifi gaaf duraallee aarsaa guddaa itti akka qabullee hin beekanii waan garee kanatti dhufe ammoo yeroo baay'ee humnaan illee irraa deebisa. Naa biyya namaa jiru mallaqallee xiqqoo ni qabna guddoollee miti yoo muja'aan argadhu saniin akka harkaa ba'uun fedhu haqiiqa rabbii dubbachuudhaaf maaliifi dhiibbatu jira. Nama garee keenyatti dhugaa nuti hojjennu kana dideef maqaa garee saniitiin baafatee jirutu jirallee. Nama immoo isin dubartiidhaa eessa geettannoon jedha jira gaafa ijaarama garee kanaa deemnu. Gareen kun garee shamarran qofaati? Qofaa miti. Dhiirolleen ustaazonni illee ni jiran. Hedduun isaanii fakkeenyaaf amma garee sana keessa waan fakkeenya kaasee ustaaz Sa'ad Baalee fa'aatu jira. Namoota hedduutu jira. Achi keessa hoogganaan keenya ilma Aalima Haaji Muhammad Amaan. Ilma isaaniitu hoogganaan keenya adda dureen. Akkasumas ustaazonni hedduullee ni jiran. Hayyoota gurguddoo of keessaa qabu. Namni utubaa garee kanaa nuun ta'ee deemu jaarsa tokko Ameerikaadhaa dhihoo dabalamanii hagan waan kana kaarii kana bitannee booda ilaalcha qabnutti himnaan waan dhaabbachuu qabu jedhanii dhaabbatanii. Gara dhaabbata bu'uuressitanii lafa qabsiifnee eega lafa kana bitannee du'aa yoo itti dhufanii maal ilaalcha keessan nuun jedhan. Akkana ilaalcha kana qabnaannaan kun waan barbaadamu hojjetamuu qabas. Dhagaa bu'uuraa si wajjin kahanuun jedhanii Haji Abdallaa Hajurgiisaa jedhaman jiraata Minisootaati. Nu dhaabbatan namoonni gurguddaan gannuu jedhanii nuti nama akkanaa guddisuu barbaadan nuun jedhanii. So isaanillee asumaan galateeffachuu barbaadanii hundi keessanii galatoomaa jechuun fedha. Gaafa kana lafa bitachuuf murteessinee lafti ammoo yeroo ammaa namni amma sitti gurguree borullee si gurguree si kaada. Kunillee akka ta'uu hin qabne bakka ofii kiyya argutti bakka boru mormuu danda'u. Ammas bakka jiraataa hoogganaa kennaati. Sheekh Ahmad Tayyib Sheekh ilma Aalima Haaji Muhammad Amaanii jiran hoogganaan keenya isaanii waan nuti jenne adda duree isaanii koreennu. Lafa kana barbaadanii gara kaaree 400 nu bitan. Hin bitamee lafti kun xiqqoo mana xiqqoo ifirraa qaba. Naannoon immoo naannoo mijataadha. Bitamee bittaasaa gareetu beekaa baasiisaa beekanii waan jiru kan hundaa amiirootaan wajji mari'ataa hojii deemna. Akkasitti nuuf bitamee haxiriinis haxiramee lafti sun kennaa miti waan nama ibsuu barbaadu lafti sun kenna qofaa miti ka uummata musliimaati. Waan irratti hojjetamuu qabullee yoo jiraate wajjumaan anaafsi nama biraas taanee hojjechuu dandeenya. Kuni ifaajeen nuti biyya Arabaa teenne hawaasa keenyaaf gumaachine tokko kana fakkaata. Gumaacha guddaadha baay'ee. Osoo gareen akkuma gareetti WhatsApp mara taa'ee kaafu taate maal gochuu heddan yaadni keessan maa inni lafa buusuu heddanii lafarratti hoo ijaarsi maal fakkaata waan jedhu gaafii kiyya ture. Garuu gaafii dursitee naa deebiseerta. Maashaallah jechuun
wanni baratamillee waan qilleensa irratti jalqabamee waan qilleensa irratti hafuudha. Lafa buusanii dhaabbata jijjiiruun kun baay'ee mul'atu. Akkuma ati jettee itti gaafatamaan karaa deemee jennaan keessaa bahee jennaan du'ee jennaan dhaabbatichi walumaan hafa walumaan gala. Jechuun namni dhimma sanii deebisee kaasuu hin jiru. Isin ammoo akka ajaa'ibaatti lafa qabsiistanii murannoo keessan osoo duuban deebisin dhimmicha haala jabaadhaan itti deemaa jirtanii rabbi isinii haa laaffisu. Inshaallah. Kana caalaa ammoo waan bakka saniif barbaachisu madrasaa ta'ee masjida ta'ee ijaarsa ta'ee dhaabbata addaa ta'ee waan barbaachisu kamu isin achirratti dalaguudhaaf qophiidha na fakkaata rabbi isinii haa laaffisu. Aamin jechaatu maani nu asiin geenne isin eessaan geettanii uummatuma guddaarra eenna ka'a. Maashaallah kuni gaafii keeti isaaniif dhiyeessu amma miseensillee kana qofaa miti ijoollee karaa liibiyaatiin deeman baay'ee gargaaraa turre. Waa baay'ee hojjechaa turre faarsoon immoo barbaachistu rabumaa faaftu. Namni kanatti dhaabbata qabu wal quba qabu waa hedduu keessatti dhimma gara isaatiin dhufu kamu asuma keessatti hajaa amma irra guddaan yoo amirri takka rakkoo naannawa ishee hubattee dhuftee argisiis rakkoo san qorannee dhugaa ta'uu agarree karaa sirrii ta'een gargaaramu baasiinis beekamaadha galiinis beekamaadha. Kana keessatti waggaa 5 kana keessatti amiroota guyyaa tokko lubbuun hin beekne waan nama ajaa'ibu keessa ejjennoo sirrii ta'een hojjetan amantummaadhaan waliin deemne waan namni wal dhabu bari yoo dhugaan jallattee wal dhaba malee yoo dhugaan sirriirra jiraate namni wal dhabu hin jiru. Kanaaf silkii tanaa waa baay'ee jijjiiruun silkii GB8tiin gareen kun ijaarame. GB8 jechuun viidiyoo 2-3 yoo gabbu'een dhaabbatte jechuudha. Kanaaf bilbillee murteessaa miti. An bilbila gahaan qabu jedhanii murteessaa miti hamma tokko. Reef waan siyaaf yoo qabaatte ibsadhu si jedhee ture. Amma immoo dhaamsa walii galaatii fi namni galatoonfattu yoo jiraate haa xumuru sagantaa. Walumaa galatti haasawa kana keessatti baay'ee haasa'inii wanni hafee jiranitti hin fakkaatu. Warroonni sagantaa kana hordofaa jirtan akkasumallee isinillee sagantaa kana rabbiin nu laaffiseenis karaa dheeraa deemee asitti argamuun isinis sagantaa kanarratti argamnee sagantaa kana hojii haasa'uun fedha rabbiitiin alhamdulillah jechuun fedha waan hafee yoo jiraate as keessatti dogongorri jechaas haa ta'u wanti tokko uummata rifachiisoo jiraate wayii namni dubbatu nama hundaaf hin ta'u. Kanaaf yoo rakkasii jiraate illee dhiifama jechuun fedha dhaamsi walii galaa du'aa ima kadhanna. Haala qilleensa biyya keessa jiruuf biyya namaa keessa jiruuf dabalataan kitaabni kun yoo rabbiin fedhe biyya Dubaayitti uf duratti eebbifamannee yaanna achirraan biyyoota adda addaa warra godaansa waan namni beeku nama biyya alaati nama deemi kana keessattuu nama hadhaa kana dhandhame irra guddaan shamarran keenya bira akkanaa ga'uuf mana isaan jiranitti akkanaa ga'uuf nin fedha kanammoo gargaarsa rabbiitii fi isaanis gargaarsa gochuu qaban. Ani kan ture biyya Dubaayitti waan ta'eef yoo achitti deebi'u kitaaba kana akka isaan bira ga'uun tattaafadha asumaan gurra isaanii buutu. Walumaa galatti galatooma. Namni galatoonfattu jira. Namni galateeffadhu walumatti qabee galateeffadha addaan baasuun isaan hin fedhu. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast akkuma jalqaba irratti anis isiniif himuu yaale keessummaa karaa dheeraa deemanii gara Baalee Roobeetti dhufanii akkasuma immoo istuudiyoo Zaad Podcast argamuun keessummaa kabajaa ta'anii sagantaa bal'aa ta'e keessattuu waa'ee hawaasa keenya yaachisaa ta'e waa'ee godaansaa irratti bal'inaan kaasaa turre dhufanii asitti argamuu isaaniitiifis nu waliin qophii taasisuu isaaniitiifis galatoomaa ulfaadha jennaani. Isin ammoo warra jalqaba irraa dhumaatti teettanii daawwataa turtan galatoomaa ulfaadha. Warri karaa YouTube Zaad Podcastiin hordoftan akkasuma immoo warra TV amteen hordoftanis yeroo itti aanu sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Zaad Podcast. Zaad.